السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمار كفوني كبجم توتا في جالة تم توتا ماتي سوسو تو بكم جرتو فياكي سني بقى جراتني هر ان شاء الله فيديو هراد ان فيرا انيس اكما سين ارغا جرتنو ليجي ماتي يوكوان ليجي ماتي هنجد اما مقانسا ايقا ليجي ماتي نكوني يرو رامدان كيسا باي برباتي سادا ربوني باي جالتو ega insha Allah hadda kana hojjechu da fannufe namoni youtube ki ya farata tan subscribe share like na gochu hindegatina namoni matiki ya jala jirtani video ki ya dawocha jirtan hubai sen singalati fadda hanga video dumat nawlin tura ega namoni harata tan subscribe gochun najabe san sininjeda kan hojjechu da fonto inu barbaachisa duran bishan kubaye tokko bishan ho aju da giddu kaleesa kamera falana gudda tokko sukkara fal'aana guddaa tokkoon fayyadame kana ergi walitti naqise sirriitti sochoose haala kanaan sirriitti sochoose ifama asitti viidiyoon sirriitti isinitti mul'ataan jiru haala kanaan ergiin waliin sochoose booda laban sharaaba jedhamu yookaan labanii isa dhugamu yoo barbaadanis yogaa harteetti naquu hin dandeessani an labanaa qallaa san fayyadame kubbaayaa walakkaan fayyadame jechuudha. Vaniliyaa xiqqoon fayyadame zayitii fal'aana guddaa tokko fal'aana kan nyaata. Zaafaraani kana kan hin fayyadame akka inni malkiisaa bicaanaaf godhuufi dirqamaa miti yoo barbaadan fayyadamaa yoo siin hin feene immoo rakkoo hin qabu achiin soogidda xiqqoon itti naqa haala kanaan ergiin sirriitti sochoose daqiiqii kubbaayaa laman fayyadame nashaa yookaan daakuu boqqolloo daakamaa kana jechuudha. Fal'aana gurguddaa lama fayyadame jechuudha. Nashaan baay'ee barbaachisaadha. Maaliif akka inni goguuf nu fayyade jechuudha. Akka inni hin laafneef nu gargaara. Abba soodaa yookaan xuquras moodii yookaan immoo asabooda gurraacha kana fal'aana xiqqoo tokkoon fayyadame aannan fal'aana gurguddaa lama fayyadame daakuusaa jechuudha. Ergii haala kanaa walitti naqee sirriitti rukutee amma asitti bicuusii furdaa waan ta'eef labanuma yookaan bishaanis waan barbaadan xiqqootti naquu hin dandeessu. Amma inni haala kana ta'utti jechuudha. Asitti kunoo maashaallaa dirqama kana ta'uu qaba jechuudha. Qallaas miti furdaa tasaas miti giddu galeessa jechuudha. Ergi inni haala kanaan sirriitti rukuttanii harka keessaniinis haa ta'u maashiniidhaanis waan barbaadaniin sirriitti rukuttanii amma asitti bahee jira jechuudha. Hanga daqiiqaa walakkaa lafa ka'a jechuudha. Manni kofa'utti. Amma inni kofa'utti asitti immoo shiiraan hojjedha. Shiiraa kanaaf sukkaaraa kubbaayaa tokkoof walakkaa fi bishaan kubbaayaa tokkoon fayyadame. Bishaan kubbaayaa tokko itti naqee hanga inni danfutti jechuudha. Lafa ka'a. Yeroo inni bicuusii danfee ka'e loomii walakkaan itti cuufa jechuudha. Gurdaa isaa tokko bakka afuritti baase jechuudha. Qoluma isaa keessa buusee qolaa wajjin kan hin danfu godha. Amma asitti kunoo maashaallaa danfeera. Bukoon keenyas asitti kufee biheera jechuudha. Amma asitti zayitii qopheeffadheen. Zayitii qopheeffadheen hanga inni ho'utti. Dhiisa jechuudha. Giddu galeessa ta'uu qaba. Shiiraa kan hanga daqiiqaa 10 argiin danfee haala kanaan fideetan
zibdiyaa wayitti naqadha jechuudha. Amma inni qabbanaa'utti amma asitti zayitiin ho'ee jira. Fal'aana xiqqoodhaaf zayitii kanan harkatti naqadhu jechuudha. Zayitii dirqama harkatti naqachuun qaba. Maaliif? Waan inni harka kiyyatti hin qabatneef. Amma asitti mashaallaa bukoon baay'ee bareedaadha. Haala kana ta'uu qaba. Kofeeras baay'ee bareedaadha. Amma akkana yeroo inni zayitiin ho'ee giddu galeessa ta'e jechuudha. Ibidda gadi qabdanii haala kanaan fal'aanaan fuudhaatti naqxu jechuudha. Harka kiyyaan jechuudha. Asitti dhiifama viidiyoo hin argisiifne. Harka kiyyaan fuudheen akka nama waan cuufuu jechuudha. Haala kanaan fuudheen itti naqaa deema jechuudha. Keessa buusaa jechuudha. Haala kanaan kun akka harka kootiin fuudhee ka'een itti naqaa deema jechuudha. Irratti akka immoo zayitiin yeroo isin xabbastan jechuudha. Zayitii fuutanii itti naqxu jechuudha. Maaliif? Jaallisaa diimaa waan ta'eef harkeessaa waan addaatuuf zayitiirraa gara jalaa akka olitti itti naqxu jechuudha. Haala kanaan ergi itti naqxanii booda fal'aana ishee tokkoon fayyadame jechuudha. Asitti dhiifama viidiyoon isinitti mul'ataan jiru haala kanaan jechuudha. Amma sirriitti isinitti mul'ata. Harkaan fuudheen haala kanaan gureessee keessa buusa jechuudha. Asitti kun maashaallaa fixeera. Amma zayitii yeroo xabbastan akka inni yeloonsaa qofti hin diimanneef zayitii fuudhaa irratti faffacaasaa haala kanaan sochoosti jechuudha. Haala kanaan fal'aana keessaan fuutanii irra keessa isaa adeemsiftu jechuudha. Maaliif? Akka inni garagaluuf jechuudha. Amma asitti kun maashaallaa akkuma isin argaa jirtan bahee jira. Baay'eellee gogaadha maashaallaa. Legimaatiin kun dirqama goguu qaba malee laafuu hin qabu. Haala kanaan zayitii irraa fuudheen saffaayaa wayii irra kaa'ee hamma inni zayitii keessaa cubutti. Ergiin immoo zayitii keessaa baasee kee shiiraa silaattan deebisa jechuudha. Ho'aadhuma isaa shiiraa silaattan gara galchee haala kanaan jechuudha. Shiiraan sila qopheeffadhee haala kanaan fidee irra kaa'a jechuudha. Itti naqe jechuudha dhiifama. Asitti maashaallaa akkuma isin argaa jirtan baay'ee bareeda. Baay'ee magarmashaadhas. Kasham jechuusaa jechuudha. Amma asitti yeroo lammaffaatiif xabbasaara. Akkuma sila siniin jedhee yeroo xabbaftanu irraa gara jalaatti xabbasuu qabdu. Ammas akkuma silaa ho'aasaa fideetan shiiraa keessa buuse. Shiiraa keessaa immoo jechuudha. Shiiraa jechuun sukkaara sila hojjadhe. Amma immoo shiiraa keessaa fuudheen haala kanaan lafa kaa'a jechuudha. Amma xiqqoo tafte bakka sadiittan xabbase jechuudha. Amma kun asittis maashaallaa xumuriin jira. Akkuma isin argaa jirtan malkiin isaallee baay'ee bareeda. Maaliif hojjettan? Malkii isaa kana akkana bareechee zaafaraanii san silatti naqe jechuudha. Kan malkii jijjiiru sana isa tokko na bareechee isin yoo barbaaddan isitti naquu hin dandeessani. Yoo hin feenes akkuma isin barbaaddani an akka inni malkii isaa bicaanaaf godhuufan itti naqe jechuudha. Asitti kun ergiin shiiraa keessa akkana wal makee fideen fuudhee isaanii tokkotti naqe jechuudha. Shiiraa sana keessa yoon tursiise hin laafa jechuudha. Asitti maashaallaa akkuma isin argaa jirtan bahee jira. Ammas wanti kun shiiraa waan qabuuf isaanii biraattan dabarsa jechuudha. Akkuma isin argaa jirtan maashaallaa baay'ee gogaadha. Arabonni baay'ee haala kanaan jaallatu. Laafaa miti kasham jedha jechuudha. Yeroo nyaatamu jechuudha. Kanaafuu maashaallaa keessoon isaas illee baay'ee bareeda. Baay'ee mi'aadhas. Hojjannaan isaas akkuma isinitti agarsiise baay'ee salphaadha. Egaa ramadaana keessa arabonni waan kana baay'ee jaallatu. Shiiraa isan silarraa hambise fideetin irra keessatti naqe jechuudha. Shiiraan silarraa hambise. Akkuma silansiniin jedhee hojjannaan isaas baay'ee salphaadha. Baay'ee nama cinqu. Keessoon isaas akkuma isin argaa jirtan kunoo maashaallaa baay'ee gogaadha. Kanaaf hundumti keessanu manatti ilaalaatii hojjadha. Qophii ramadaanaatiif jecha hundi keessanu qophaa'an isiniin jedha. Ramadaana keessatti baay'ee wanti kun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef hundumti keessanu
hojjedha ilaalaan siniin jedha. Gaafii yoo qabaattan koomantii jalatti naaf barreessuu hin dagatina. Egaa ligimaatiin hadhaa kanuma hojjannaan saasigaa waa tokkoyyuu nama hin cinqu. Waan sa'aatii xiqqoo keessa xumuramudha. Egaa hanga dhumaatti na waliin turuu keessaniif baay'iseen sin galateeffadha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.